Barbaadu. Maal ta'eewu? Yaalee fi godhe malee ani noo barbaadu. Qoosaarti bareedaa dhugaa. Is nan qabeen harkaan. Akkam taatee ati manaa kee? Harka keenya irraa wanti dhabame maaltu jira? Hansuutti himnee gaafas. Wanti harka keenya irraa dhabame hin jiru. Harka warqii kanaan nuti tuqnee wanti tokko wanti sirroofne jiru. Amma galgala waa tokko sirra kiftu. Faaya si yoo jettee tole. Gala si yoo jettee tole. Baga gammadde. Lakki. Salamaffaa hoo hin dandeenyu. Haadha manaa ishee makana bulfadhu. Ishee kana siifaa bulchu. Malee waan harka keenya irraa dhabame hin jiru. Si dhiisiitii rakkoo meeqa ulfaataa meeqa baatanii warra dhufan asitti ofirraa gatanii deemaniiru. Gosh. Fayyaa ta'e. Maallaqni harkarras buluu dide. Inni salphaadha. Haadha manaa mana keessaa si rakkiftu iyyuu sirreessine kana kun maallaqa rakkattaa. Ila giibii kee guuta. Yeroo dhiyootti torbee keessatti hin argita. Irraa hammaarteen fittuu siin jedha giibii kee. Fayyaa ta'e fidi ollaa kee hundumaa fidi. Warra rakkoo qaban fidi sassaabiiti. Fidi. Fayyaa ta'e ollaan keessan hunduu nagaa ta'u. Tole nagaa ta'e. Baga nagaa dhufte. Baga nagaan nu eeddee. Maal si gargaaru? Dhageera gaa hojii keessaan hojii gaarii hojii bahee sarartuu rakkadhee man dhufe gaa. Maal rakkatte? Maali rakkoo? Rakkoon koo baay'ee illee mini waama lamatuudha. Haa baay'atu. Yoo barbaade haa baay'atu. Kuma haa ta'u. Waan lamatuudhaan keenyaa angommaa akka dhuunfaatti waan lamatu rakkadhee. Isaaf immoo furmaatii isaan bira jiranaan jedhanii naani isin bira dhufe. Rakkatii kuma isaa fidanii dhufe. Isa baay'ee guyyaa biraan fidaa. Isa kana lamaanitti furmaata argannaan nagaa isa kan. Maal salphinni? Maal taata maal guddaa isinii? Isinuu rakkoo qabdu rakkoo maaliittu kanatti? Maal naan jettee rakkoon kee? Attamitti haasofna isinuu karaatti nama deebiftu. Himadhu rakkoon qabu sodaatiin waan fe'ee ta'uu danda'a. Hin saalfatiin rakkoo keetti. Of qabaa gochuu wayyaa. Maal safuu hin jiru? Rakkoon kooyi inni jalqabaa shamarrantu na jala bulu. Naa barakachuu didan. Hin baru. Nangalaa ganaman gaafadhayi laaqana hojii nyaanna murteessaa dibina irraan kaasan. Manatti fudhee galaa mana gaanii immoo ofirra deebi'u. Hin badu. Waggaa 8 hojii rakkadheera. Waggaa 8 hojii rakkadheera didan. Hin bahu hin galu. Hin dhufu hin deemu. Si ilaalu si baqatu. Na baqatu. Abaarsa ta'e eebbatee na wallaale gaa. Kun immoo furmaati isaa isin biraa jedhan. Amma yoon attan godhee taa'een isin bira dhufe. Ani immoo umuriin koo sokkeera. Umurii sokkeenaan immoo yoon hafe biyyarrattis ba'aan ta'a. Dhugaa. Abaarsas immoo Otoo nan as jiru ba'aa taataa biyyatti. Maarre. Otoo nan as jiru. Isiniin osii. Meeqa barbaadda? Meeqa ishii barbaadda? Tokko nagaa. Sigeessi. Tokko nagaa maal godha? Baay'atteefis qorichaan taatu. Tokkoon gaa tokko ishee gaarii ishee ba'itti ishee na kennitu. Mee afaan kaltu qubatu. Sulula maali kun? Holqa maali kun? Afaan.
Jechas keessaa bahu tari'a. Mee gurree. Nan dhaga'ani rakkoo dhageettii hin qabu. Jiraa dibbeensaa. Jira. Amma balleessaa jirtu ta'a malee jira. Ilaa shokokii dhageessee dhufte. Nuftini? Furmaanni na biraa dhibeen jiru. Ilaa taanaan immoo erga naa gootanii immoo filannoo wayyuure ishee na jalan dubban. Ishee yoon dheekkames yoon reebes toleettu. Nama maatii ishee gaarii. Bareedduu bareedduu. Ilaa akkana godhe. Ani qorichan sii kenna. Kan ati barbaade akka fedhe godhachuu kan dandeessu. Asii maal jennaan dursitee baatu. Kotas jennaan jettee kan dhuftu. Oomila qoraa dhibee gaaf dhuftu. Kan sidhitu. Ati filannoo filadhu. Dhaqiiti. Qoricha nama sii kennu ajaja isaa wajjin akka gootu. Beekde si duukaa. Tole laa kanan barbaade qaba. Amma qabeenyaa situ qabaatte naa wayya. Filannoon keetii sii jenna. Wayyee. Inni lammataa rakkoo gosa lammataa si madhu. Rakkoon kun lammataa immoo qopheetu narra hin bulu. Qopheen bitadhaa waggaa 4 waggaa 5 uffannaan ni manarraa. Hiriyooti koo waggaa 8 waggaa 9 waggaa 10 kan uffatantu jira. Ankoo kun dafii manarraa dhudhumaa. Ankoo immoo abaarsa maali? Surratto dhamee jira. Maal sirratoo dhameen maal hiriyooti koo? Dalga jannatu. Akkuma. Maal? Hira. Kanaaf si baqatti. Akka kophee kanaatti dhidhiituuf jechaadha. Ati ishees. Ishee foddoo guddaan qaban. Mee irraa bu'i mee galiiti kan. Kana irraa bu'i gali. Maalumaafuuti. Rakkoo keessa duratti mattee amma qoricha sii fakkeenya. Tole. Kan isa kanaa immoo nan barbaada. Tole. Dhabaku. Lukuma akkasii ta'uun godha. Kan isa kanaa. Mee kan ishee naa kennaas. Ila qoricha kana akkas gootee asii keetti dibatte. Jalqaba akka argite. Maaliif si gargaara? Addi kee akkatti mul'atu. Addan tola jechuudha. Adda tola. Adda kee ilaaltee hafti. Isaa booddee hoo suuta jetteetu harka keetti dibatta. Nan dibatta? Nan dibadha. Harka qabatta. Akkasumatti hafti. Akkasis si qabatte. Isaa booddee na jaallatte jechuudha. Si duukaa deemti. Akka tamma filannoo dhiyeeffatteetti sii ta'a. Tole. Kana godhu. Tole. Ila kana qabadhu. Tole. Kan kanaa immoo siif habbade. Rakkoon hin Sii jiru. barbaada. Rakkoon hin jiru. Ila haphee taate sitti qabate. Akka namni siin jedhe qofa godhu. Tole. Tole. Maali baay'ee sin jettani nan godha. Nan godha. Kana godhu. Tole. Galatoomaa. Waan narraa barbaachisu siniin godha. Rakkoon hin jiru. Kan irraan gorii. Indi batta. Nagaa oltee Nagaa teessaa dhufe. ergaadha osoo hin galuuni si dubbisee hin darbadheen dhufe. Caakoo hin bareedu. Sin fakkaatu hin bareedu. Gaariidha. Hiila. Itti guddisaan jira amma kanatti. Barsiisaan jira kan tokkoon ishee. Haala caalu. Maal waama gaarii man barsiiftanii? Gaariin kana caalu jira. Anoolleen jechuun koo waan adda addaa yoo barachaa deeman wayyadee malee maal gaarii qaba. Gaariitu gaariin ta'a. Dhaaluu qabdi. Haala argamuu qaba. Rakkoon boruu sitti fufa. Eewu fura rakkicha. Ani yaasin jiru. Nan darban lubbuudha. Isheetitti guddate. Dhala kootitti guddate. Ati keenya kubaa? Dagaashi. Gooshi. Duraan. Elaa gaani. Ani amma dhaqeen isa sana sii fide. Qorichicha isa lammaffaa sana. Tole. Tole. Eessan sii barbaada. Asumatti na eegati. Ati immoo asumatti na eegi. Wajjin hin deemna tole? Tole. Tole.
Akkam? Nagaadha. Akkam? Nagaadhani? Akkam? Dammaqu. Bareedaa. Maali qoosaa? Kalaqa dubba jetaa qoosaa hin jedhe. Maal qoosaadha maal taate? Maal taate? Nagaadhani? Nagaadha bareedaa. Maal si qabaniis? Yes. Anoo hojii abbee keetii ilaaluu fedheen sirratti yaale. Yes hin ta'u. Damma maali maal? Maal taate? Bareedaa ko. Dhiyeessi hin barbaadu an. Na qaban. Maal yaadnoo qoricha abbee keetiin ni hojjetaa ilaale. Jechuudha maal taateeti? Dhiyeessi. Anaam. Hin barbaadu. Anaam. Maal haa ta'eewu? Yaaleef hin godhe malee ani noo hin barbaadu. Qoosaarti bareedaa kun. Dhiyeessi. Nan qabeen harkaan. Seera ishee maal hin ta'u. Na qabadhu ana dhaam. Na walaate. Si wallaallee koo yaalii maaf hin godhe malee. Bareedaa kun qoosiin kaa. Ganaan filadha ala bayan. Alatti ala bayan ganaa naannee ilaalee filadha. Iddoo qoosnaati dhaqa. Maal? Nan qabeen nannaa. Harka keenya kenna. Harka keenyatti kenna. Na jaallattee. Na jaallattee isa yoomii ana dhaam. Ammumaan sitti dhibeeman. Na wallaalaa. Ergeetteem. Si maali? Abbaa manaa koo isa bareedaa. Abbaa manaa koo. Na jaallattanii? Maal jechuudha? Haadha manaa kee kamtisa jibbiti? Dhugaa. Ayi hojii abbee keeti. Ani asumatti milkaa'e. Ammaan sitti fakkaachaa ramman. Jaalala kee qofa natti mul'ata. Mini? Sen fuudhee. Sitti ni ergu. Abbaan kafitti hojjete. Abbaan kafitti hojjete. Maal godhu egaa mana keessan deebi'e hojiin abbee keeti. Anis sen fuudha. Waa qabdu ni? Abbeen kee waa qabanii horiyaan. Ana qaba. Ana qaba. Horiis qabaachuu qabu. Horiis hin qaban ta'a. Maal godhu dha ganaan deemee dibaare. Taanaan ganaan deemee isaan abbeen keenatti kenne. Ngalluure. Itti fayyadamu. Ngalla. Eessatti? Manatti galla. Maal nan qoose man? Maal jechuudha? Manatti gallan jedhee asii hojii yeroo qabaachuu barbaade. Hin ta'u. Hin ta'u dhiis. Dhiis hin ta'u. Abbaa. Dhuftee? Entah? Gadis? Abbaa manaa kun abbaa. Maal taate? Gadis kuma? Abbaa manaa kun maaliif hin gadhiisa? Didaan jiralleedha. Ishee matu na fuute malee itti maraachaa jirti. Ani immoo ganaan ijoolleedhaan ganaan itti yaade. Lamba. Puu! Itti tuqte? Yaalii hin geggeesse yaaliidhaan ilaallaan hin ta'e immoo. Maal? Yaaliidhaan hin hojjetaaf hin hojjetu ilaaluu fedheen tumma simbiraan bahin ilaallaan immoo hin hojjete. Erga hojjete immoo ta'u waa qabdunis ni horiin qabdanii. Kunoo ishee malee maal hin qabu? Fi ogummaa kana malee maal hin qabu? Innis ilma keedha abbaa. Abbaa manaa koos ilma keedha. Elaa kunoo. Galetee isaa itti yaada galeen itti yaada. Waan qabdan taanaan galeen itti yaada. Kaatee tanuu. Kaadhimaan keessee eegaa jira kun. Abbaa manaa kun abbaa kaadhimaa malee haasa'aa. Maal gootu yaaliif hin godheen tu kaffaleen ilaaluu wayyadheeni. Filattee yaalture kan ishirratti yaalta kan koratti yaalta. Tolan kaffalaare yoo hojjetu ta'ee odee shakke. Shakkeen immoo irratti yaale hin ta'e. Erga ta'e immoo ta'u. Haa ta'u. Ati deema ati gattaayi. Ati asiin socho'i. Wayyaa. Ati deema. Wayyaa. Daddi. Kaayiseen. Qobaasaa eessa dhaqee? Eessa dhaqa qobaasaa? Kaayat. Annaa gootaniif galatoomaa seenu. Gadhiisee eessa dhaqee qobaasaa? Gad. Manuma hojii keessantu mana kee deebi'e. Naambaadhi. Gadhiisee. Naambaadhi wanti jiru gaadhaa. Itti deebi kolfa itti deebi gurbaa oolu kan.